Hanga ammaatti dubrummaa meeqa fudhatte? Hanga ammaatti dubrummaa meeqa fudhatteera? Amma tana laal isoo soba takka hin qabne. Dubartiin dubrummaa meeqa qabdi? Takkuma qabdi. Jechaan dubartii meeqa wajjin jiraatteerta ishee? Hanga irraa. Obboleettii tantee fi haadha mana teetii eenyuun caala jaalattaa? Obboleettiin tiyya obboleettii tiyya. So tokko filadhu sin jedhani. Tokko filadhu hin jedhani moo? Lamaan keessaa takka soo kara wattaaddaraa ergi sin jedhani kara mana wattaaddaraa. 15ffaa jaalala jechuun siif maal? Jaalala jechuun siif maali? Yoo! Hashama harka fuunee kan qabdanii jirtanii jaallattoota hojjettoota Oromoo Oromoo kan yuutuubii Riidii Maankuush hordoftan. Assalaamu alaikum. So har'a wanni wajjin jirru jechaadha itti gaafatamaa mul'ii gadii ibsaa wajjin jirra. Abbaa tiktokii kan dubartiin boottee ibsicha kiyya akka irra sii ta'e makiinaa sii bite du'e oo oo maal naffaltaa kan jedhu wajjin jirra jecha. Qaabadhee isinii dhiyaadhee tiniin jira har'a gaafii ajaa'iba ajaa'iba uummanni illee gaafatee tiniin jira. Osoo diqqooma mataa gadi hin qabne deebii kennuuf asitti argamee jira. Saa walaalaa. Argameera. Sadiif jechaadha isin hundi keessanuu jechaadha. Qophii kana hanga dhumaatti nu faana tura itti kolfitanii itti bohaartanii waan ibsaa immoo seeraa irraa beektanii jaalallee qaba hin qabu hin qaba kana marayyuu hin beektanii jechaadha. Mee gisee takka ibsa of ibsi of ibsu isin jedhu jechaadha maqaa hankeetirraa ati musliima moo kiristaanaa lammaffaa sadaffaa immoo jechaadha eessatti dhalattee eessatti guddattee kana kanan of ibsi jecha jalaa kaasee haga gubbaatti awwalame. Akkuma beekamu bismillah. Ijoollee waan ilaaltan akkasitti. Maqaan kee Ibsaa Abdulqaadir jedhama. Bakka ani itti dhaladhe godina Baalee aanaa Barbaree magaalaa Haroo Dumaal tiin dhaladhe. Yeroo ammaa kan itti jiraadhu biyya Faransaay magaalaa Liyoonitti jiraadha. Har'aaf garuu Firaankifart jira. Interview si godhu malee jedhee as na fide. Innaa mee ooman na gaafatu laalla. Okay. Ibsa umriin kee meeqa? Umriin kee ergixanyaa hin beeku garuu tilmaama 22. Okay, umriin isaa 22 jechaadha. As dubarraan itti aanseetiin jechaadha gaafota haga gaafii 15, 16, 20 akkas hin gaafadhaatiin jedheetuma yaada. Gaafii kana immoo asatti hin kenna inni gaafii kana tokkoffaa dubbifataa deebii itti kenna lammaffaa dubbifataa deebii itti kennaatiin akkasitti deebii isinii deebisaa jecha. Saniifiyyuu laas Okay. Mee gaafii awwala irraa jammarii hanga dhumaatti deebii itti deebisaatiin hin kennee jecha. Awwala gaafii tokkoffaa asirratti inni jedhu yeroo awwala yeroo alaabaa adda bilisummaa Oromoo imbaasii Itoophiyaa irratti fannistu maaltu sitti dhaga'ame? Akkuma nama tokkootti baay'ee takkaan gammada, baay'ee takka ofitti boona. Alaabaa keenya achirra baasee fannisuu kiyyaaf hedduu takka itti gammadees jira. Das na jedha jechuudha maraafuu. Lammaffaa hanga ammaatti dubartii meeqatu si jaalate? Silaa isaan warra ani si jaaladhe jedhu gaafatteera. Got him! Oh! Whoa! Whoa! Nine. Hanga ammaatti mee ati jechaan meeqatu si jaalate jetteetti ni yaadda. Hin beektu ati garuu meeqatu si jaalate jettee yaadda. Meeqas si jaalate jechuun kun na dhiba. Akkam jechuun? Meeqatu boo'e? Yaa? Meeqatu boo'e? Ani hin beeku wala. Tiktokii ilaaltu kasani. Tiktokii ilaali. Ayyee. Sadaffaa jaalallee qabdaa yoo akka qabdu taate ifa baasii. Jaalallee hin qabu. No, God! No, God, please, no! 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 Dubbiin tun anaa galuu didde, wallaahi billaa naa galuu didde jechaadha. Garuu viidiyoo kana yoo isin argite hoo? Yaa? Jaalala ta'e argite viidiyoo kana. Hin qabu kaa, walayyuu maal gochuu argiti? Yoo akka hin qabne taate, shamarran akkamittuu sitti tolaa yoo kan qabne taate? Yoo kan qabne taate, mee shamarran akkamitti sitti tolasi? Akkuma namni kan martinuu jaalata jechuudha. Shamara Rabbi sodaattu. Ta Rabbi sodaatu. Ayyee, mee shamarra waan shamara irraa akkasitti tolu, mee akkaataa sitti tolu. Ta shamara sitti tolu. Amma bara shamara akkanaa tona tola. Ta akkanaa, ta qomatii akkanaa, ta akkanaa, diimtuu, gurraattii, waan baay'ee jiraami. Ati sanniin keessaa mee? Qomatiin makaakkalaኛ diimtuu namuu waanuma bareeda hawwaa mire. Annaa yoo ka ispoortii hojjettu taate, namni ispoortii hojjetan immoo qaamni isaa akkana jedha. Ta mul'iin soonsaa jecha. Yes. Ta mul'iin soonsaa bira si ga'e. Yes. Rabbi nu haa jiru. Annaa namni isa ibsaa warra akkana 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 ta'ee jettaniitiin TikTok irraa boottan jechaadha. Mul'ii soonsa ta'a, deemaa ispoortii hojjedha jedhin. Ispoortii hojjedha. Seeraawwan jejjedhaa fi waan ija namatti tolu qabaadha. Afraffaa, barumsa hanga gola meeqaa baratte? Barumsa sagalitti taree dhiise. Maashaallah, anta fixxeerti. Tokkoon naa Finfinne sagalitti taree dhiisee achirraa biyyaa bahe. Shanaffaa, yeroo biyya jirtu jireenyi kee maal irratti dabarsite? Barumsa deema, ganama galgala qaraatii deema. Wayita gali warra waa qarqaara, faazarii qarqaara, bakka kanuma jiruun. Jahaffaa, hanga ammaatti dubrummaa meeqa fudhatte? Hanga ammaatti dubrummaa meeqa fudhatteera? Amma tana laal, isoo soba takka hin qabne. Dubartiin dubrummaa meeqa qabdi awwal? Takkuma qabdi. Jechaan dubartii meeqa wajjin jiraatteerta ishee? Hanga irraa. Gaafi akkanaa waan dhiyeessite ora. Fiitaa. In ulfaata wallahi. Deebi, deebi, Semmee deebi. haqxe. Hanga ammaatti Deemeera waan ta'eef. fudhattee jirta. Laa, gaafii dhugaa. Deebii dhugaa barbaada. Anuu dubrummaa qaba. Laala, laala. Jechaan ibsaa laal. Asirratti wanni argannu jechaadha, dubbiif dubbii dhugaa. Ta dhugaaf ta dhugaa jedhu. Yes, dhugaa. Brother, anuu dubrummaa Laa, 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 laa. Anuu dubrummaa qabu wayita jedhu, dubrummaa fudhannee jechuudha. Kanaafiyyuu anuu dubrummaa qaba, Echi brother. dubrummaa fudhannee jechaan akka ammaatti mee dubartii meeqa wajjin jiraatteerta? Dubrummaa qaba siin jedheera. Yoo dhugaa. Nama dubrummaa qabu nama waliin akka hin jiraanne siin beeku. Naa, dubrummaa fudhannetti malee jechaadha. Dubartii meeqa wajjin jiraatteerta? Amma ta dhugaati. Ta dhugaa dubartii meeqa wajjin jiraatteerta hanga ammaatti? Haga ammaatti Yaa. jiraanne. Mee wallaahi jedhe. Maal gochuu asirra fixetti nu gootan? Dubbii ta fixetti. Hin Dubra. jiraanne. Maal rakkoo akka warra kun? Hin jiraanne. Qilleensa nu qabuu dha jawin. Laa, laa, ibsa ibsa, as bira sin as bira sin dhiisu ani. Wallaahi billaa as bira sin dhiisu. Roobni illee roobaatiin hin jira, as bira sin dhiisu, dafi. Dhugaa siin jedha. Deemaa bakka ishii uummata akka yoon jiraate dheera. Anuu dubrummaa qaba. Ta dubrummaa qabdu yoo jiraatte keessaan na dubbisi. Nshi. Torbaffaa, jireenya ati amma jiraachaa jirtu hangam takka si gammachiisaa? Alhamdulillah, baay'ee takka itti gammada. Maaliif yoo ta'e, awwala fayyaa qabaatudha. Fayyaan qabaa, waan muluun qaba. Gammadee bahee nagaan jiraachuu kiyyatti walumayyuu alhamdulillah. Kanaaf- Kuni waan kuni isa. Qaba. Hedduu takka itti gammada. Eeshi, saglaffaa, Quraan hanga eessaa qaraate? Sheeka badde nuun jedhu. Yeroo baay'ee bara sheekotiin hin baddi. Kana Yeroo anaa jisa 30 qareera, fakkeenyaaf buuseera. Illee buuseera. Laa ilaaha illallah jedhame. Laa ilaaha illallah. Rabbiin si haa dhiisu waan maraaf. Alhamdulillah. Rabbi si haa dhiisu. Aamin. Rabbi si haa dhiisu. Aamin. Eeshi. Kudhanaffaa, jireenya kee keessatti maaltu si gammachiisa? Akkasumas maaltu si gaddisiisa? Si gammachiisa jechuun Kana bar simply himuu dandeetta. Jireenya kan keessa waan si gammachiisu. Waan akkasumas waan si gaddisiisu. Damoo maal si Waan bakka gammachiisa? garaan keessa yoo gammade yoo maal argatte yoo maal taate fa'a. Yoo nagaa qabaadheen gammada. Nagaa ammaa ammaa qabata artaa. Akkasitti maa waan addaa akka si gammachiisu. Takka itti yaadee iyyuu hin beeku hangaafee akkana. Martuu na gammachiisa. Maal wani na gaddisiisu ammoo guyyaa santu na gammachiisa. Na gaddisiisa. Guyyaa guyyaa kam? Guyyaa dooniin akka nuun jette san. Eh? Yoom hunda gara. Guyyaa kam sir? Dooniin nuun jiide. Yaa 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 qoyaa numaayyuu asitti ma. Eessa keessa jira beektanii warroota dooniin fixxee akkasitti nama meeqan basil nama dooniin galabbaxee bishaan irratti nama meeqan batan. Nama 500 keessaa nama 41 bahe. Oromoon nama 11. Oromoo nama 11 bahe. Innaa guyyaa sun si gaddisiisaa jira. Guyyaa sun. Hundaa'uun guyyaan sun yaa yaa dhugaa ta'e garuu si gammachiisu illee qaba si gaddisiisu illee qaba. Ka si gaddisiisu ka namni isa laa dhumatee fi ka gammaddu immoo karuu hin kee baateef. Yes. Alhamdulillah. Jirra kuno. Ha? Hin fudhannee lee. 11ffaa. Of duratti biyya tam jiraachuu feetaa? Okay. Oromiyaa. Akkasumatti qaxxalayee. Ashi 12ffaa waan hanga ammaa hojjette keessa osoo hojjechuu dhabee jettee ka gaabbii sitti ta'u jiru Maay. maa inni? Jechaan hanga ammaatti waan hojjette keessa hin jiraami. Osoo hojjechuu abaatte jettee kan yaaddu fa'a. Osoo wanna kana hojjechuu abaadde keettu hin jira. Hin jiru. Homa takka hin jiran. Takka. Ayyee baay'ee ta'a. Dagatuu hin dhabu. Garuu hima jira dagatuu hin dhabu. 13ffaa muudannoo si mudate kan hin daganne qabda maaliin? Mudannoo haarawaa moo? Bakka jiruu tantee haga ammaa kana keessatti mudannoo si mudate. Guyyama isaa hin daganne. Irra taruu hin danda'amu jedhee. Naayin tana jettee taami tabiraa fa'aa yoo qabatte. Ta nama gaddisiistu jira, ta nama kofalsiistu jira, mudannoon bara karaa baay'een jirti. Ana mudannee garuu waan nan gisee hin daganne. Ishii ta yeroo mara hin daganne. Mucaa kanan agartaa Joorjii Joorjii kana jechuun karaa osoo taarifa waliin deemaa jirru dimbara hangaarii bira akkana geenne achi teennee eegaa irraa beektaa wannoodha appilii kana jala akkana ciciisnee eegaa tataannee eegaa jiranu. Mucaan achumatti hirriba ittiin qabu si'a ta'a appilii jalatti. Namni karaa deemaa inni rafa. Inni rafa. Dhiisnee biraan tarru sanu. Dhiisnee achi. Namticha karaa hojjetee hin Achumatti appilii jalatti mucaan hirriba illee. Achi dhiisnee biraan. Akkam isin argachi waan? Wallaahi ergasii wanta nama lakkoo isa dhabne. Isa dhabnee Joorjii meetu nee deemnee nu seenu. Karaa Isin gubbaa. beetanii bira bira gattanii deemu. Seeneen tarre malee rafi. Ilsumarra. Ewa tajoo. Karaa siddatii kun bara wallaahi waan baay'ee. Mu'aaz maalii naamin jedhaa nu sokee deebi'e. Na akkas mudannoo isa hin dagadhu. Haadhaa fi abbaa kee keessaa eenyu irra caala jaalattaa? Kana chaan lamaanuu jechuun dandeettu tokko wassanta. Lachuun haati haati tiyyas abbaan kiyyas ija tiyya ta mirgaaf ta bitaati. Suni sirrii garuu namni tokko waan tokko jaalachuun dirqama. Dirqama jechuun. Dirqama yoo si ta'e dirqama bakka. Si akkana shugguutii matarra si qabanii tokko filattaa yoo sin jedhan kam filatta? Lachuu. Tokko filattaa du'uu dar. Tokko filatta. Harka waa keettee hin fidin ati. Ati akkam gootee akkas hin jedhan. Ani isoo na gaafattee deebisa. Guyyaa na gaafatte na yaamtee tani jecha ani sii deebisa an. Wallaahi hin ulfaata. Faazarii kiyya. Akkasi barbaada kun. Sababni maaliif beektaa waan biraatiif osoo hin taane. Sababni maaliif? Haadhaa fi abbaan kiyya diqqeennaa walii kanii aan abbaa kiyya bira guddadhe. Okay, san jedhi kaayyee. Akkanatti baa seeraan ibsuun dandeettaa turte yookaan daandii. 15ffaa jaalala jechuun siif maal? Jaalala jechuun siif maal? You know, fikir jechuun kennaa. Kennaa rabbiin namaa kennu. Ibsi mee seeraan waa'ee jaalalaa kana ibsi. Sirbuma jaalalaa kana kinoo ka TikTok irraa afuuftooti. Ibsi waa'ee jaalalaa. Namni sirbinaan sirbee. Jaalala jechuun fikirii jechuun fikirii jechuun jaalala jechuudha. Laala hin ibsine. Jaalala hin ibsine. Jaalala hin ibsine ibsa. Jaalala jechaan maal jecha? Jaalala jechuun nama Jaalala jaalala. deebisteetiin hin bacha Oromiif waan karaa Amaariffatti dabarta jaalala jechaan fiqir jechaadha fiqir jechaan jaalala jechaadha artaara. Jaalala jechaan line jaalala jechaan maal jechaadha? Siif maali jaalala jechaan? Jaalala is love. Ingiliffaan na himaara kana siin Oromiif. Jaalala jechuun nama jaalatu. Yaa siif jaalala jechaan maal jecha? Jechuudha. Jaalalli si qabu. Asumaan na deebisa artaaratti. Nine. Jaalala jechaan si feeling akkamii qaba garaa kan keessatti? Jaalala yoo si qabu waan akkamii si dhaga'ama? Sanniin sanniin barbaada. Nama sana arguu feetaa. Yaa. Jaalala jechuun fakkeenyaaf yoo si fiqiriin si qabi jaalalli si qabi nama irraa si qabi san yookiin waan irraa si qabi san arguu arguu feete ta'a. Sa'aati sa'aatiin isa si yaachisa waa hedduu si godha. Kanaafuu jaalala akkam ibsita ree? Kanaafuu jecha takkaan jaalala otoo ibsitu maal jedhama? Jireenya bakka. Kana barbaadaan jaalala jechaan jiruu haaraa jecha. Jaalala jechuun jireenya yoo jaalalli hin jiraatin namni waliin hin jiraatu. Tonaasiis. Yaa bakka tan akkasi naa himsi malee jaalala jechaan fiqir noo fiqir jechaan jaalala naan jedha artaa irratti. Asuma nan didee artaa irratti. Naa dhufuu dide. Eeshi 16ffaa wayita wayita sii jedhanii tiiktokii irraa wal fixan kana maal jetta? Yaa kana jechaan oota dubartiin si jettee ittiin hin jechaadha kinoo tuuniin bootti mee jetti mee uummata kanaa maaluma jetta atummaan. Akkanuma boottaa garuu. Uummata akkasi boo argeen. Naa boo'ichaa baase. Ani wata boo kaaftaa fi kayyeessa booya sanii. Maal jedha homaan jedhu garuu wanna hin jedhuun nan jaalatin as hin jedhuun ni beekta. Jechuun nama si jaalatu tokko nan jaalatin jechuun hin dandeettu. Na jibbis jechuun hin dandeettu maaf na jaalatte illee jechuun hin dandeettu. Waan jaalala ta'eef jaalalli dammoo kennaa rabbiin namaa kennu. Ati immoo kana mara jaalata kan kun marti osoo jaalatu shari'aan hin beekaa akka afurii ta'a akka fakkaddu sii galee yookaan akka sagalii fa'aa akka deemtullee. Akkuma fuudha kaa. Garuu sii galeera meeti maal jettaan jiran dhaamsa ati qabduuf. Sabri isin haa kennu. Maal jedhaarre? Wallaahi, Wallaahi. Jechuun an tokkuma an nama tokko akka nama tokkotti maraafuu haa godhu namni garuu irra baay'inaan wanti itti hubatuu qabu jaalala san bichaa osoo hin taane namni jaalala naaqotis jaalatuu danda'a. Jaalala oromummaas jaalatuu danda'a, jaalala namummaas jaalatuu danda'a, jaalala jaalala dhugaalles jaalatuu danda'a. Malee marti isaatu jaalala fiqiriiti jedhanii fudhachuunis waan ta'uu miti. Laa as biratti ani si si wanni ta'a jechaadha. Maaliif jaalalli TikTok irraa argaa jiru sun jaalala wanniiti miti. Jaalala obbolummaati miti si galee raamiyuun. Jaalaluma jaalalaati. Namni akkamiin fotoo bichaa si argee osoo waliin si waliin wannoon jiraame connection hin qabaatin si waliin nyaata hin qabaatin si jaaladhe maal jedhee minaa mina booyu it's very shame bro. I think also so. Saniifuu rabbi sabri isaa kennu ayyee bakka. Yes. 17ffaa kaayoo kee kara uf duraa maalinni? Kaayoo jechuun waan fuulduratti kana hojjetu. What's the future of, about your street? Fuulduratti Fuuldura kan fooqi akkanaa kana ganabba'u akkana kana jecha. ganabbaasisu Ayyee. innaa bakka aftaamii ta'u fuuldura life kiyya qayyaree warra kiyya qarqaaree family kiyya jijjiiree nama akkasii ta'uu barbaada. Sigalee rabbi nuun haa ga'u maraafu. 18ffaa amantiin kee maali? Naan jechaan gaafiin kun na deddeebi'e. Bakka sadii afurii na gaafatanii beektaa? Saniif. Guutuu feete. Alhamdulillah amantiin kiyya muslim. Asumaan immoo jecha waa tokko si himuu barbaada. Jechaan sister maanti jechaadha. Mucaa kana yoo dubbistee jedhaniitiin hin beektaa geganii deemanii. Mucaa kana dubbistee yoo hi si jalaa jedhe ati hi ta'in inni hi jedhe birrii basii kana jedhanii waliin akkasitti qabsiisanii beektaa. Eenyuun? Sisterii kiyyaa fi ijoolleen takka. Innaa jechaan bakka akkuma sisterii jechaadha sii gala isin. Hi isin jette. Hi hin jettu ni jetta. Sababa keetiitiin birrii 100 nyaatteerti isin jechaadha. Galatoomii itti naa himii naan jette. Sababa ati message hi jetteen deebistee birrii fudhatteerti. Ahaa anatu isin hi jedhe. Yaa ati haa jette isiin awwala haa isin jettee si deeb si goot si galee si dubbisuu barbaade tan isii atillee haa jetteeni miiseejii deebisteef sababa siitiif sababa ati haa jetteen saniif jechaadha birrii bayaate isin saniifuu galatoomii isin jetteerti. Baga gammadde. Nama si jala duuba haa isinee si dubbise jalaa callisuun hin ta'u beektaa. Innaa sanumaaf namni baay'een maal siin jedha beektaa yoo ati callistee minaa laatte waan xibaaraa minaa siin jedhaa mire sababa saniin haa jettee nama tokko tokko jalaa deebisuu jira. Kanaafiyyuu ati baga nyaatte. Eeshi 19ffaa obboleettii tantee fi haadha mana teetii eenyuun caala jaalattaa? Haadha mana kiyyaati ree. Obboleettiin tiyya obboleettii tiyya. So tokko filadhu isin jedhani. Tokko filadhu yan jedhani moo? Lamaan keessaa takka soo kara wattaaddaraa ergi isin jedhani kara mana wattaaddaraa. Jaartii tiyya erga. Maaliif beekta? Obboleettii takka deemnaa hin argattu. Jaartii garuu hin argattu homaa rakkoo hin qabu. Guutteerti. 20ffaa umriin kee meeqa? Sitti hima 22 umriin kiyyaa jedheera. Innaa akkasanii gaaffiin hardhaa akkas ture. Dhumateera? 20 ee. Kana ol qabdaa waan biraa? Laa hin qabu. Kana achi jechaadha. Ibsaan nama akkamiiti mee? Ibsaan akkuma Akkuma nama nama re. Laa nama akkamii? Nama Namni koo nama akkamiiti of hin jettaati? Nama- Ani nama akkamiiti of hin jetta? Ana. Yaa. Ana akka mataa kiyyatti nama hin boonu. Nama hin tuffadhu. Beektaa maaliif akkana si gaafadhe beektaa? Namni keenya caraa akkanumatti si laaleetiniin ofii isaatii si gammata si galee ilmi namaa martuyyuu sammuu isaatiin dhugaa itti fakkaata si galee ati waan akkana taateef bicha waan ati xibaartu yookaan waan ati of tuultee deemtu fa'aa itti fakkaata ilma namaa kana si galee saniifuu ati mee ani nama akkanaatii jedhiitiniin shatti kata godheef. Yeroo ammaa silaa namni abbaan ofumaa faarsa fakkaatti beektaa yoo ofirraa hima nama waan akka isa. Nine ani waan anas gaafataa raami saniifiyyuu ani an nama akkana akkana akkanaati ibsaan nama akkamiti. Ibsaan nama fayyaalessa hin boonne ka garaa namaa laafu. Ha? Eebada ana eebada ana. Eebada faazarii kiyya eebada ummaa tiyya. Innaa nama akkasiiti namni baay'een dhugaatiitti atillee wansan beekta. Namni baay'een ati uffata irratti maal minaa mina fa'aa jettee deemnaaniin waan ati boontuu waan ati nama hin dubbisnee maalii minaa mina si se'a. Namni uffata qayyarateef miti kan boonu maal ta'eef jijjiireef miti. Kan namni nama tuffatu innuu tuffatamaadha beektaa. Kan boonus akkasuma. Kanaafiyyuu ibsaan nama boonuu miti nama nama hin tuffanne abbaa fedhe yoo ta'e yoo ka boontu ta'e ofumaaf tuffattee yoo ka nama tuffattu ta'e simatu tuffatamaa. Kanaafuu ani nama akkasiiti. Akka mataa Bakka kana ka barbaadu jechaadha. Maaliifuu wanna kana ofirratti illee waan argeef yeroo baay'ee sii galee wanna namni naan jedhu irraa waan ofirra argeef sababa saniitti si gaafadhe naa namni ofii yaalee nama wayii jechaadha. Akkanuma laalee duraan wanni ta'anii ture sii galee akkanuma xibaaraa mana namni kun maa xibaara garuu itti dhiyaadhee argee nama sana nama biraati namni sun sii galee raami. Akka guyyaa saniitiin an garuu ijaan nama laaleetiin nama hin gammatu jechuu barbaadeetiin saniifuu mee waan ati jechuu barbaaddu yoo jiraatu carraadhuma si'a kana waan jechuu barbaaddu irraa nama galateeffachuu barbaaddu yoo jiraatu waan jechuu barbaaddu bakka. Dhugaa keeti wanni sun beektaa. Namni osoo badhimaas ilaalee namatti murteessuu osoo hin taane nama tokko itti dhiyaadhaati ilaalaati duubni isaa maalii namni kun nama akkamii jedhaati malee badhimaa nama laaltanii haasawuma takkaan nama laaltanii namatti dubbii takka darbatu waa namaan jedhu osoo hin taane namatti kalaa nama laalaa. Innaa akkasuma Oromoo tiyya baay'ee takkaan isin jaaladha. Rabbiin biyya teena biyya nagaa nu haa godhu rabbiin nu haa bilisoomsu. Innaa akkasuma mucaa kana mucaa agartan kana hedduu takka garaa na nyaata. Innaa waan deemtu sanillee gattuqaa jabaa ofii abbuma jabeeffatadhanii yoo nu wal tuffannee alagaanis nu tuffataa kanaafuu jabaa ofii abbuma jabeeffataa subscribe godhuudhaan yoo inni waan badaa qabaate Gorsuudhaan. gorsuudhaan komantii isaa jala kaa'uudhaan dislaayikii godhuudhaan laayik godhuudhaan bira dhaabadhaa jajjabeessaa finish. Dhumateera? Okay. Sanifoota illee baay'ee galatoomi ibsaa isin jedha. Isin hundi keessanuu waan nu dhaggeeffataniif hanga ammaa nu faana turtanii qophii keenya hanga dhumaa. Isoo isin dadhabin isin gara itti kolfitanii itti bohaartanii waa'ee isaallee kabeetaniif baay'ee galatoomaa isin jecha guyyaa guyyaa gaarii torbee torbee gaarii haga viidiyoo biraatti walitti deebinuuf nagarnu tura. Maasalaama. Akkasanii atis asirra na gaabbazuu keetiif gaafii kana dhiyeessuu keetiif hedduu takka galatoomii birukiyyaa jabaadhu akkanaan atis itti fufi. Maasalaama. All set. Woo, woo.